Bakka jirtu iyyisiisi. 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 Lafatti dhadha'i kot. Heew tamattuwaal. Heew. Heew agaanettichi rukutameera. Heew bakka jirtu wal duukaa wal duukaa wal duukaa. Qaba baasaa qaba baasaa la harka koo mirgaa kanarraa sila la harka koo mirgaa kana garaa isii keessa fiigaa jira fura bofaa. Baay'aa kootu wal duukaa. Jawwee budaa digimti digimti siif hin eeyyamu akka ati dhaabattu. Siif hin eeyyamu siif hin eeyyamu siif hin eeyyamu iyyaa kottu. Siif hin eeyyamu siif hin eeyyamu akka ati dhaabattu iyyaa kottu. Iyyaa kottu ila lapheessee jala galee jira harka koo mirgaa kanarraa lapheessee jala galee jira hin kufa hin kufa hin kufa hin kufa hin kufa fura budaa fura bofaa fura mastabaa fiqirii fura jawwee fura caatii fura digimti iyyisiisi lafaan dhayi iyyisiisi lafaan dhayi bay sakufe qabaa baasaa bay caammaa irratti kan hojjetu fura budaa fura daftaraa harka isa mirgaa garasiif gara harka qabaa ol fuudhaa nama si bira jiru harka qabaa bay bayyisisi keessa deemaa hin kufa bayyisisi of lafallafi of lafallafi bakka jirtu bakka jirtu bakka jirtu bakka jirtu digimt digimt budaa fura jawwee fura bofaa laa mucaa tokko finyoon qopheessee dhala dharajjeessadha dhala lafaan dhala lafaan dhala lafaan bay lafaan nayi bay lafaan nayi. Mucaa tokko nan ilaala. Calluma dhaame. Ilaa amma qoma ishee jalatti rakkatee jira obboleettii kana. Qoma ishee jalatti rakkatee jira too dhaabattuu kufti isin bira. Akkas jedha ana hafuura budaati jedha. Nan wareeggadheedha. In kufaa harka isin gadhiisee kufaa qabaa abiddaan. Tokko. Lama. Sadii. Elefaan. Abidditti dhaabaardiino tamaarash. Faradaani saalivao toyamaa. Manni awwee jaluu watabiin. Iyyaa kottu. Iyyaa kottu. Qabaasin hin kukkufa hin kufa hin kufa. Namoota lamaan ilaala. Tokko obboleessa dhiiraa tokkon ilaala. Ammas mucaa tokko nan ilaala. Obboleessa dhiiraa tokko immoo gurra isaa ilaama ija isaaf gurra isaa walitti alii ija hoossisa alii gurra hoossisa. Mataa keessa deema akka daane'ootti fura qorichaati kan hojjetee nama hin taane irratti hojjetame. Birrii baay'eetu itti ba'e. Birrii baay'eetu itti ba'e. Eh? Fura maaliitati? Eessarraatti galtan? Biyya gaalessaarraa. Biyya maalii? Biyya gaalessaa. Biyya gaalessaa. Biyya gaalessaa hafuura maalii jirta? Hafuura maalii jirta biyya gaalessaa keessa? Hafuura xonqaa'ee. Hafuura xonqaa'ee. Namoota irratti maal hojjettu? As duukaa haasa'e isaatii konfitina. Namoota irratti maal maal hojjettu? Eh? Haasa'e Beyesuus. Maal fa'aa hojjettu achi teessanii gaalessaa teessanii? Lubbuu namoota baay'ee balleessineerra. Eshee. Mana isaanii barbadaa baafneerra. Eshee. Ishee irratti hoo maal hojjetaa jirtu? Dhugaatiidhaan namoota isaanii filleerra. Dhugaatiidhaan fixxu namoota isaanii. Ishee irratti hoo maal hojjetaa jirta? Ishiin immoo akka na dhiiftee gaa nama bira wajjin gaala hin qabanne godhe. Akka si dhiiftee nama biraa wajjin gaa'ela hin qaban. Na diddee takkii deemte. Maalitti gootaati ishee? Nan barbaada fuudhuun barbaada. Hin fuutaa. Seexanis hin fuudhin. Hafuurri seexanaa dhoksaatti sin kaadhimmatee kan jiru Bayyesuusim sa'atii kanaa kaasee sin irraa kuteera. Maqaa ishee iddoo keesse, footoo ishee iddoo keesse, jireenya ishee iddoo keesse, hundumaa harkaa baafneerra maqaa Yesuusiin si dha'eera. Sa'aatii hin qabnu si'a sadii keessaa ba'i. Tokko, lama, sadii. Lama, sadhuma sagalee guddaan iyyisiisi. Dhalama. Bilisa. Hafuura ishee ukkaamsee tana Eshi. ol baasee ishee ol baasee ishee dhoowwe. Eh? Tiffaa ishee ukkaamsee Eshi. hafuura ishee ol baasuu gadi baasuu ishee dhoowween ukkaamsee ishee teechisa. Ukkaamsitee teessifta. Dhumarra hoo maal gochuudhaaf? Haari ishee lubbuu ishee kana dabarsaa. Eh? Lubbuu ishee kana dabarsaa. Lubbuu ishee balleessita. Kanaaf asmii keessa keesse? Ahaa. Asmiinis kan keessanii dhukkubichi? Keessa keessu namoota baay'ee keessa? Eh? Namoonni asmiin sin rakkisu argitee mistira seexanaa dhukkubni kamiyyuu kan seexanaati. Xaragaa laphee keessan. Calwaa xaragaa. Asmiin jedhaa. Bayna keessaa jedhaa. Nas hin qabdu jedhaani. Warri nagaan immoo aan hin qabamu jedhaani asmiidha. Bilisa jedhaani. Qilleensatti fudhattee baastu abidda godhee sitti gasheera. Waggaa 6 keessa keesse. Asmii kana waggaa 6 keessa keesse. Eh? Waggaa 6 rakkiste. Waggaa 6. Waggaa 6 rakkiste. Amma sin ajajaa hoqqisiisi. Kirrii isaa wajjin, aggoddoo isaa wajjin, hanqaaquu isaa wajjin. Hooqqisiisi, balaqqamsiisi, qufaa isi keessaa ba'i. Ariifadhu. Balaqqamsiisi baasi keessaa. Jilgeeffachiisi. Keessa. Baasi keessaa jilgeeffachiisi. Ey. Baasi keessaa. Out. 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 Achi fuudhi. Baay! Gad gad jirritti hafee jira. Hafee jira. Yaasi. Yaasi keessa. Yes. Humna dhiiga Yesuus. Baasi. Waggaa 6 si keessa keessatti. Jedh dhiigaa wajjin, hanqaaquu isaa wajjin, man'ee isaa, sarariitii isaa, gamada isaa keessaa. Kuti bas. Tokko. Lama. Sadii. Bayi keessa. Asmii kan qabdan qabadhaa. Kan funyaanii ta'u kan qomaa. Bayi bala qabsiisi. Hin bala qabsiisa simbiraa. Namoota asmii qaban. Bayi keessa. Out. Humna maqaa Yesuusi. Xara gilaphee kee namoonni asmii qabdu siyaa qufaayisu si keessaa bahu. Bayi qufaayisi. Nama qufaayisu duwwaa qaba baasaa asmiin kan qabu. Nan ifadhaa. Dhibee garaa keessaa bala qabsiisi. Dhibee coggaarraa wal duukaa hoqqisiisi. Bayi keessa asmii. Tokko. Lama. Sadi. Qufaayisi. Bayi keessa. Fura bofaa, fura budaa. Nyaata kan itti ifte jedhi wal duukaa qufaayisi. Nan lakkaa. Asmiin. Asmiin. Jedhi jala kaayi. Aboo keessa. Aboo keessa. Tokko. Lama. Sadi. Qufaayisi keessaa bayi. Jedh jalqabe jalqabe.